waaqayyo hin arga. waaqayyo guddaan. obboleessa koo keessa isaatti kenname kadhadhaa waaqayyoon akka abbaatti akka nama baddaa beecam nagaraa keenya Yesuus itti laata akbaarii kadhanna karaa keenya waaqayyotti kennine baay'ee dinqiidha. waaqayyoo baay'ee wajjin haasa'ee dadhabbii keenya hir'ina keenya hubachiise baay'ee dinqiidha. yeroon kun kan waaqayyooti. waaqayyo as jira. harka keenya bal'ifnee daqiiqaa xinnoo kadhannaa qalbii jijjiirannaa iddoo keenya haaressinaa walitti deebinaa. ani guddaa gammadeera utuu lafarra jirru kana waan argineef bakka singa'a bordeemaa waliin gammachuudhaan an deemu. kun dhugaa garaa keenya qonforee kan beeku waaqayyo gooftaa maccaati. fakkeenya salphaadhaan ergaa guddaa waaqayyo kanaas fakkeenya salphaa fakkaatu ergaa guddaa madhimmaan keessa yaada keessa foqqolchee kan qabu nama haaraa qaama haaraa saba cimaa saba sodaachisaa saba adda qabu saba simboo qabu saba qabeenya qabu saba haasaa bareedaa qabu gochuudhaaf waaqayyo xumuree yaalanni saafata waan an beeku qaba. namoota wajjin kadhannu biyya fagoodhaa shirkiidhaan waa'ee jaajii ergaa guddaa kanaasaa waa'ee jaajii ergama guddaa dhoksaa guddaa haasaa kan jiran nu wajjin kan kadhatan kunoo argineera. maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. jechaa haa eebbifamu. illeettiidhaan cibcabaadhaan waaqayyo haa eebbifamu. isa dhugaadha. namni beeku as keessa jira. waa'ee tokkummaadhaaf waggaa 16 kadhanne akka carraatti qees dinqaayyoon beekti. waggaa 16 kadhannaa keenyatu biqile. isin hin beektan waan biraa se'uu dandeessu. mana dhuunfaadhaa kaafnee hamma waldaatti waggaa 16 boonye isatu biqile. gooftaa keenya abbaa keenya si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. ergaa guddaa ergaa foonii jireenyaa qaba. gidduu keenyatti waan dhangalaafteef waan barsiifteef nu gidduudhaa kaaftee ergaa gurguddaa ergaa cimaa kallattii keenya kan hubachiisu garaa keenya kan sassaabsu yaada keenya kan firu tokkummaa kan hundeessu jaalala cimaa kan hundeessu gidduu keenyatti waan gadhiifteef galanni galata irratti ulfinni ulfina irratti teessoo kee haa naanna'u. ulfaadhu galatoomi eebbifami ooloon jedhi. haleluuya haleluuya haleluuya. eeyyee anis obboloonni koos baay'ee gammanneera. ela dhugaa ati beekta lafa ofuu nu dhabne edaa bakkee jirra edaa duuneerra wayyaan irratti badeera jechi nu harkatti badeera haasaan nu harkatti badeera lapheen keenya manca'eera nagaan nu keessaa badeera kadhachuu dadhabneera rafnee hafneera tsoomni badeera tokkummaan badeera jaalalli badeera. kun dhugaa argiteef gooftaa galanni siif haa ta'u. ila si kadhadha jecha kanaa sitta himaa abbaa yeroo kanaa ka'e
caafna fayyuu shakkii jiru yeroo kana ta'e laphee koo keessa laphee obboloota koo keessa dhiiga ilma kee dhiiga Yesuus Kiristoosiin haa qulqullaa'u. Obboloota ajaa'ibsiisoo samii keessaa fuulli Waaqayyoo irratti ifu fayyinni Waaqayyoo irratti dhangala'u. Dhaloonni kun sabni kun qodaa dhukkubaa qodaa hiyyumaa qodaa lolaa akka hin taane hafuurri qulqulluu jijjiirama addaa ofu nafnu ofu nafnu ofu hojjennuu keessa keenyatti haa dhangalaasu. Iddoo kanatti yeroo kanatti nu jalaa hin turiin bubbuliin itti miidhamneerra itti huqqanneerra itti salphanneerra itti fokkisneerra. Itti fokkiseera wal jibbineera magaalaa keessatti nama gidduutti wal jibbineera beekamaa dhoksaa miti wal jibbineera nama gidduutti wal jibbineera walga'ii gidduutti wal jibbineera walga'ii gidduutti wal saaxileera. Hararaa kennuunis hararaa kennuunis yeroo kana iddoo kanatti bishaan taliilaan laphee koo dhiqi laphee isaanii dhiqi waan argineef